duula narratti baname garuu yakka ajjecha qananii wajjin harka hin qabu harki koo qulqullu sammuun koos qulqullu onneen koos qulqullu warri na xureessaa jiran qananii jenneen jechaadha. Even ani qananii irratti waan haasa'u sana waan qindaa'inatti fakkaate malee waan qananiif kan erge sanaan wal keessa makaminatti hin fakkaanne ammoo odeeffannoon argadheen qananiif ergames kan ililliif ergames argamuusaa dhagahee kan ammoo kan qindeesses dhageenyatti jirra. So tartiibaan akka haasofnu goone sana booda waa'ee sanaa eega clear goone booda akkamitti akka qindeessanii haasofne booda maal barbaadaniiti kan jedhu sanallee achumaan kaastanii so itti aanee hoo maal gochuu qabna kan jedhu sanas walumaan akka irratti irraa dubbannu namoota galchuu qabnu soo jiraatu immoo hin galchina. Namoonni immoo dhimma kana beekan yookiin ililliin isaa taatu qananiin yoo seentee haasawuu barbaadan insiisisnee haasofsiisna warri beektan itti sheer godhaas jechuu barbaade. Duula narratti baname garuu yakka ajjecha qananii wajjin harka hin qabu harki koo qulqullu sammuun koos qulqullu onneen koos qulqullu warri na xureessaa jiran warra jibba koo narraa qaban warra cabuu koo eegan warra waan kana itti fuuftee immoo bakka tokkoon geessi jedhanii yaadan shakkii qaban yaaddoo qaban gurmaahanii gandaan gooxiin warra gurmaahanidha. I'm sorry rabbi qalbii haa kennuufi. Rabbi ammoo waaqi dhugaa warra na xureessa hunda takkaa lamaan otoo ooleen bulin hojii isaanii akka kennuuf abdii guddaan qaba. Yeroo baay'ee natti kan wantoota akkasii yeroo baay'ee ajandaa na godhatu wanti argatan garuu bu'aan argatan garuu hin jiru. Warri dhugaa koo beeku immoo kumaaf kitilaan na kabajaa oolanii bakka hin deeme manatti na simachaa oolanii namoonni gurguddoon bakka namni gurguddaan jiru kabaja naa kennan jaalala naa dabalanii malee salphina hin argine. Salphinni asuma tiktaatii kanarraa warra homaan beekne warra hubannaa hin qabnerraa ta'eeti jira. Arraba yoo ta'e immoo argitaniif tanaanis arrabsuu nan danda'a. Baay'ee hin danda'a. Waan hundaa karaa hundaanuu shimalaanis arrabaanis kanneen wannis waan salaanis karuma hundaanuu inuma hin danda'a jechuu barbaadeen arraba immoo ana caalaa namni arrabsuu danda'u waan hin jirree fi garuu amma hundaaf deebisuu hin danda'u argitaniirtan jechaadha. So arraba arrafamee jira. Wanti jedhamin hin jiru waan ta'eef kanarratti garuu dhugaan koo baga rabbi baay'ee waan na jaalatuuf sagaleen sun ililliirraa namatti ergame. Ililliin aarii maal akkanarraa qabdu hin beeku maaliif akka yeroo kanatti ergite hin beeku ani garuu isheef dhiisee jira kan na miite isheedha kan na boochiste isheedha. Waa'ee koo namni naannoo koo jiru baay'een namni hin beekne jiru namoonni guddaan baay'ee beeku. So maaliif akka ergitellee yoo naa gaafattan natti tola. Amma asirratti aanitti yaada barra. Jalqaba ililli maal waan jedhu kana jechuun maqaan kun namoota haaraa ta'uu danda'a waan ta'eedhaaf hunda dura ani bakka kanatti dubbachuu barbaada. Murtii guutuun utuu maal beeka waa'ee sagalee kanaatiin wal qabatee wanti jiru maali? Maal seete namni hundi akka dhaga'uuf ifatti wanni dubbanne dhugaadha. Nama wal loleefis hijaa walitti gooneefis anaan akka yana goote yookaan akkasiin godheedhaafis dhugaa waa'ee lubbuu dhiiga namaatii fi waa'ee dhugaa lubbuu namaa waan itti qoosamuun. Tokkoffaratti Aljazeera Felix Sayyaa fi isin hundi akka dhageessan kan hin barbaadu ajandaan kun maaliif ka'ee waan jiru irratti xiyyeeffachuu qabda. Ajandaan lamatu ka'e torbuma kana keessaa egaa waa'een qananii kun ijoo dubbii miidiyaa hawaasaa ta'ee wal harkaa fuudhamaatti ture ajandaa lamaatu ka'e. Tokko ajandaa masaratii wal qabsiisanii gadi ba'ee kana. Lama osuma kun kanaan jiru ammallee ajandaan dhimma Khadiir Mirtuudhaa fidan quba qabdanii isinillee so kun aadaa uummata keenyaati uummata hoggaa jennu uummata nagaa hawaasa lafa jiraatu osoo hin taane warra miidiyaa kanarratti beektan kanuma dubbii olii gadi hin deemee ittiin fooloorsii argachuudhaaf yookaan immoo nama wal dhabbii qabuuf tasi namnummaan tokko bulook isa godhee yoo jiraate nama sanirratti maqaa qabsiisuudhaaf kan godhanidha. Akkamitti qindaa'ee
wanti kuni waan joofamoo nuti an waan as keessatti beekun ifa godhee lafa isinii kaa bara 2024 jalqaba irratti natti fakkaata gaafa naa fi masarat dhimma diriidhawaa deemnee wal dhabnee san irratti wal dhabbii keenya akkuma miidiyaatti ba'ee itti dubbatamaa ture sanii intala takkaatu jira intala ilillee fiqiruu jaamtu yoo tarii as jala jiraatteef waama ni dubbatti intala ilillee fiqiruu jaamtu tuni dhimma dhuunfaadha waliin qaban natti fakkaate masaratii wajjiini so namoota masaratii wajjii wal dhabbii qaban hunda sagalee sana itti ergaa turte wanni isin jookuni 2023 xumura irratti I think so baneetiin isin garsiisa akkamitti akka wanni kun eenyuuf ergame namoota baay'eetti ergamaa ture amma seeraa miti wanti nuti gaafannu akka obboleettii teenyatti akka nama dubartii wajji dhalatetti haadha dubartiirraa dhalatetti dhugaa intala takkaa gaafan kuni gaafachuudhaaf haadha fi jaalachuu fi dubartiirraa dhalachuun qofti gahaa malee amantii kutaa fi ganda wal beekuu hiriyyummaa kanan gaafatu jeetin furadha dhugaa qananii gaafachuun namoota baay'ee biratti artist Andu'aalam Gosaadha cubbamaa yookaan immoo harka dhiigaa godhuu itti fakkaata akkasitti silaa hubatamuu baay'ee gaariidha maaliif diraamaan dilli kun bocameetiif barbaachise nan yaadadha Alex ati amma nama rabbii sodaatu yoo taate wanti si gaafachuu barbaadu namni wayisii bilbilee galgala suuraan qananii kan jalqabaa gadi bee poostii san deebitee kaasteerta namni wayisii bilbilee obboleettii isiitii kaasisin hin jenne Alex cubbuu kana ni qaadda namni guddaan hiriyyaa isaa ta'e tokko bilbilee obboleettii ishii malee kun ishee miti hin jenne namni wayii namuma kabaju nama baay'ee jaaladhudha waan sana illee barreessee kan hin dhiise baay'ee yan tokkoon jara ilaalcha akkamii akka qabanii ergaxanyaadhaan jedheen irra deddeebi'e maalii nan mirkaneeffadha evidensiin jiru maalidha jennaani suuraa jarri waliin kaa'annaa ergee mucaan obboleettii jedhamte suni fuulli ishee xiqqoodha zuum gootee yoo ilaalte illee ishiin dhufu jechuun nama sana waan amanuufi fakkeenyaafan aljaziiraa waan siireesii akkanaa irratti na soba jedhee yoo nan kanaan dura amanamummaa irraa qabaadhe inuma nama na allage evidensii qabasiifan erganaan jira taanaan jechuudha sana booda dhiisaa bakka mucaan kuni tokkoffaadha manaa isaa dhabee lammataa gadda keessa jira dhimma kanaan shakkamaa jira maqaa baay'eetu irra jira namni baay'een jechoota baay'ee jedha ilaalcha baay'ee irratti wanti ta'aa jira waan ta'eedhaaf mee agaddu haadhoon manaa isaatii fi duula irraa dhaabaate agaddu suuraan kun immoo kan ishee miti kan obboleettiiti jedhameera jennaan namni guddaan namoonni baay'een jalatti urgoonfaas jiru amma komentii jalatti isheedhuma mataa isheetti akkamii wanti kun jennaan namni biraa waan kana irratti jarjarteetta wanta ati barreessite kun waan jarjarte yookaan nama wayisi dogoggorse ta'e hin beeku malee jarjarteetta sirrii miti suuraan kun kanuma isheeti maxxansa sana utuu kaastee naan jedha akkasii narrifadhee maxxansa sana dhaqeen kaasee jechuudha sana booda namnumti duraan obboleettii ishiiti naan jedhe sun wantichi busibsibiidha namaan galu suuraan kanuma isheeti jedhanii naan jedhe dhufe ergan kaasee booda jechuudha namni kuni nama yoo asirratti islaa yaamne jechuun maqaa yaamne isin hundi isin ajaa'ibu warra diraamaa iskiriiptii sobaa barreessee lubbuu namarratti taphateedha nuti qaama seeraa miti qananii harka sirraa nyaannee dhugneerra akka hiriyyatti akka namoota beekuu tokkotti namni har'aas waliin har'a nyaatee bor gaafaati wanti tokko sirra ga'uu kasi yaadatu hin jiru nama arrabsuu fi hoyyee keessa dhugaa namaa dhoksuu waan barame godhee jira uummanni keenya kuni fi malee qaama seeraa taanee qorattootaa miti ammoo dhugaa gaafatuun akkuma seera addunyaattu wanti kun hin taane seerri oliyyannoos ni qaba wanti kun naaf hin taane
asirratti gaafiin qabaa jedhamee morkii fi mormiin miidiyaa hawaasa irratti yeroo baay'ee nama gaggeeffamu waan beekamu. Maaliif diraamaan dilli kun gaggeeffame? Ani amma gaafa Aleksiin namni sun itti bilbilee waan san kaasisu Aleksiin lakkee soba wanni kuni suuraan kun ishumaa'een osoo ooleen buliin guyyaa lammaffaadha viidiyoo gabaabaa suniif suuraaleen biraa gadi bahan argitee diraamaa kana eenyu akka barreessee fi eenyu akka bira jiru Aleksi nama isatti bilbilee kana yoo gaafatame ni hima jedheetii yaada. Tabira dhimma Oromummaa fi namummaa wal beekumsaa fi dubartummaa ishirraan kan hafe waan isinirraa addaa kan qananiidhaaf qabaannee qophatti gaafannuu hin qabnu. Ammoo wanni namni hubachuu qabu nama biratti qubalaatanii dhugaa gara maksuun kuni diraamaa iskiriptii sobaan barreeffame akkuma kaleessa janni irra deddeebinee janna. Wan isiniif wanni mirkaneessu Aljazeera wanni sagaleen kun ni waraaba mallee dhaggeeffadha. Anaaf masarat lolli keenya lola waggaa lama duraati jee isinitti himeen jira. Gaafa sanii nama hiriyaa kiyya ture tokko wajjin bilbilaan dhimma kana wajji dubbatee ture masarati wajji. Masaran maal jettiini dubbii tana maaliif Aleksi dubbii tana maaliif hin deemee uwwisaa maaliif hin dhaabne jedhu wayii tokko wajji haasawan. Bulooke murtiin anumaan goone isin dhaggeeffachiisa. Dhaggeeffadhaayi. Murtii dawwaleetiin jiraa fi wanti inni naan jee ani hammeenya biraa wanni hin jee maaltu jira dhaqiitii koomentii jalatti ilaalee maal naan jee amma gabaabdutti anammoo wanni hin jeen masii dhugaa rabbee waan fedhe namni walitti isin jiruu hin qabu. Murtii ammoo waan biraa keessa galee ammasii waan biraa balleessa attis amma si aarse jechuudha. Soo sirrii miti bilookis nagootee naan jee bagan isa godhe ganaan lubbuusaa balleessa baay'ee. Haati koo haaduutu maas waan inni ani godhin argina inni nageessa anatu godhamu. Abbaan fedhe naa himatu na kassasaa na ajjeesa dhiisuu nan. Kansaa bahaala dammoo indee dadda fixai qoosaa. Aafuu sahee shanicha nama gallau. An kan naan jaamiin hin beekaa niin callisee waggaa lama dura namni wajji haasa'e kun Mu'aaz Mahammadi bilbilaanii tarii wanta naga sunda godhe sin qabu koomantiidhaan Aleksi jalatti barreessee dhimma kiyyaa fayyisa ishiidhaa inni poosti godhan koomantii barreessee koomantii sanarra dhaabbattee Mu'aazitti ishiin himannaan Mu'aaz wajji bilbilaan gisee dubbatu kana jette masiini ani masaratti aaree waan kana miidiyaa hawaasatti hin baasne niin callisee maaliif yeroo tokko nama kana wal dhabbiin qabeetti namni baay'een akka itti duulu akka hammeessu an akka namni wanni ijoosanii miti nin dhiisee yeroo aaran miira ofii to'achuu danda'uuni sila gaarii ture haa ta'u amma sunillee dabre sagalee akka kanatti anaanis jaame nama biraatiifis jaame sani fidanii dhugaa qananii dhoksuudhaaf. Digaleem wanni kun ifa akka namaa hin taanee fi garee maafiyaa kan diraamaa iskiriptii cubbuu barreessuudhaan magaalaa Finfinnee keessatti beekamtu jirtu ni beektan. Gareen kuni gaafa hawaasni gadi bahee waan kana gaafatu